era gud jaarsummaanii Amiir jechuudha. Amiir miti maqaan isaaniidha. Umarii fi Alam. Umar erga reebamee ka'ee Sa'iidoo dhiifama gaafatee lammata maqaa hin dha'u jedhee deemeeti. Alam immoo fiddee dhufte jechuudha. Ati beeksisa ati maatiidha mitiyyuu mee kottu mee Sa'iid bira dhaqnaa minaaminii jettee ati Sumayyaattis maatii sana keessa Sumayyaattis hin dhiyaatta. Sa'iidis si beekaa Sumayyaattis hin dhiyaatta kanaafuu kottuun dhaqna wajjin jetteetu Alam keessanii dhaqanii erga Sumayyaa gaafatanii deebi'anii mana hidhaatti erga dhaqanii gaafatanii deebi'aniiti Sa'iidoo bira dhufanii jechuudha. Waan Sumayyaan jette isatti himu. Qurxii itti himuu dhufanii jechuudha. Sa'iidoonis maal godhe qurxii itti himee jechuudha. Viidiyoo kana laayikii godhaa isiniin jedha. Egaa nagaa wal gaafachuun hin jiru. Lolumarra jirra waan ta'eef lola kee nagaa maaliif jiraa miti. Alamii fi maqaan isaa eenyudha? Umarii jala deemtuun Sumayyaa suni mana hidhaatti dhaqanii Sumayyaa gaafatanii dhugaa dubbachuudhaaf kadhanneerraa jedhanii ammatti ijoollee kee miidhaa jirtaa. Ijoollee kana yoo Sa'iiditti agarsiistee ijoolleen kun illee hin fayyadamu malee hin miidhamanii. Ijoollee fi abbaan yoo wal arganii faayidaa malee miidhaan argamu tokkollee hin jiru. Atis immoo maaliif mana hidhaa keessatti tortortaa? Amma yakka inni si kasase kun yakka guddaadha. Yakka baay'ee guddaadha. Kanaafuu inni Amiiriin himachuurraa situ himachuutu sitti farachiisa. Amiir amma fakkeenyaaf Sumayyaa faana waan akkasii gaafatee waan fuudhaa gaafate miti. Ani hin beeku akka isheen jaartii namaa taateedhaan. Ani hin beeku jaartii namaa taate hin beekachuu danda'a sila waa'ee kee namatti kan himatu sidha malee namichi dhufee si gaafatu maatti waa'ee kee beeka. Namichi si fuudhu waa'ee kee maatti beeka. Situtti himata malee. Kanaafuu kan haadha manaa namaa ta'ee heerumaa fi qophaa'ee of qopheessee wajjin deddeemee wajjin nyaatee wajjin keekii muree wajjin haaflaa qopheeffate Sumayyaa jaartii namaati. Kanaaf kun immoo ndaamee akkana gochuu miti. Jaartiin namaa tokko deemtee nama biraa faana yoo affeeramte iyyuu nama hiisisa kan jedhu dhageessanitti natti fakkaata. Kanaafiyyuu Sumayyaadhaan akkas jedhanii kan yakkichi jabaataadha daraa keeyyii dhiisii ijoolleetti agarsiisiti araaramii. Maal Sa'iidoon abbaa ijoolleeti yooti kan darbe maaltu si dhibe hillikii qabattaa? Amma waggaa 2 miti wanti darbeera. Kanaaf ijoolleen kun immoo bor guddatan iyyuu qabaan iyyuu irraa hin deebisu abbaa isaanii irraa jedhanii kadhatan jechuudha mana hidhaatti. Acheennan ani jetteen qurxiin sinitti masadhuma yoo barbaade waggaa 10 nattaa murteessisiisu. Sa'iidoon na kasasee mana murtii na geessee wanti natti faradamu naaf faradame waggaa 10 ta'e barbaade nattaa murtaa'u baqqaanis hillikii keessa galeera. Ijoolleen koos achi deemanii haa guddatanii. Yoo ani hin jiraanne iyyuu hunuma guddatu waan ta'eef achi deemanii kun akkoo isaanii biratti warra haadha ishee jechuudha achitti hin guddatu. Maa tokko iyyuu hin ta'an ijoolleen hankoo bichaa miti kan akkoo hin guddistu maatiin guddisu. Kan Itoophiyaa dhaqe ilaallaa maatiiwwan namaa guddisaa. Kanaaf ijoolleen koo achitti guddatu. Ani immoo Sa'iidoomatti ijoollee kana du'een argama hidhaa miti du'een argama malee hin agarsiisu jette. Akkam jedhanii kadhatanii kutaa morma kootii. Kanaaf Sa'iidoo birallee naqina kanaaf Sa'iidoollee kadhatiina dhufee nattaa murteessisiisu. Jennaan ijoolleen keessan akkam jennee dhiisna rifeenuu jaallattee miti hillikii keessa galteetudha malee jedhanii Alamii fi maqaan isaa eenyudha Umar kuni Sa'iidoo bira dhufanii jechuudha. Sa'iidoo bira dhufanii dhimma kana gara maatiitti as deebisaa jedheen maqaan isaa eenyudha Umar. Ani gara maatiittiin as deebisaa yookaan ati hin dhiisne yookaan isheen hin dhiisne. Isheen bakka hillikii keessa galtee jirti aariisa durii garaatti qabattee hillikii keessa galtee jirti. Yoo dhiiste waati ijoolleen kee hedduma jiranitti nagaa siif haa ta'anii. Haati ijoollee hin miitu. Ishuma biratti nagaa haa ta'anii ijoolleen kee haa guddatanii. Maal ta'a yoo dhiiste hidhaadhaa baasistee erga baate immoo gaafadhu. Haala kan biraatiin gaafadhu. Amma garuu hidhaa keessaa baasii jennaan. Ijoolleen didde isheen
qurxii itti himan jechuudha. Akkas jedhanitti himan. Waggaa 10 na haasisuu jettee hillikii keessa galtee jirti Sumayyaanii jennaan. Isinis dhaqaa qurxii itti himaayyuu jedhe. Dhaqaatii itti himaa isinis hidhaa keetti tortorti malee ani isin dhiisuu jedhe. Sumayyaan deemtee hidhaa ishee keessatti basabbasuu malee anillee dhiisuu ani Sa'idoon isin dhiisuu jedhe. Inni isin dhiisu ani isin dhiisuu jedhan. Annaan Umarinni kun bakka dubbii kana gara maatiitti gadi buusaa jedhe. Maatii keessatti dubbiin haa uumamu, lollaan uumamu, rakkoon haa uumamu. Maatiin kun immoo eenyutu akka murteessan ilaalla. Hillikiidhaan ijoolleen gadadamuu qabu, miidhamuu qabu iyyuu hillikii keessan lamaaniini. Ati amma kana iyyuu taa'aa turte miti iyyuu waggaa 2 dhiistee teessee miti amma maa'inninnan amma akkoo isheen heerumuufidha ijoollee fuutee abbaa ormaatti gashuufidha. Ijoollee kiyya abbaa ormaa biratti gashuufidha kan na kaase kana. Yoo barbaadde ijoollee koo naa kennitee aqxee haa heerumtu. Yookaan immoo ijoollee naaf haa kennu. Bakka ijoollee natti agarsiistu. Bakka Sayidis Zarraaf jedhee ijoollee isaan kun isintiin jedhanii nuni asuma gidduu deemnee rakkataaf naaree itti alama. Asuma gidduu too deemnuti kanatti rakkataaf namoo yookaan atiin dhiistuu Sayid maa'inni ati nama hundumaa lolte anas na reebdeetta Umarii reebdeetta waan biyyaa loltee fixxee nama hundumaa bakka dhiisee ati maa'inni dur nagaadha miti ati maa'inni seexana sitti galeenna jedhee maqaa ijoolleen kiyya yaadee oovarii natti ta'eera yaada ijoollee kiyya baay'ina dhibbisaara kanaaf obsa dhabeedhaan. Achi akkanattiin Umarii fi Alam maal jedhanii isa dhumaa jedhanii erga Sayid innis akkas murteeffataadha ta'e dhummoo isa dhumaa dhaqne mana hidhaatti dhaqne itti himna. Amma itti himna. Sayid mana hidhaa dhaqeera waan isin Sayid dhaqeetu maqaa nama biraatiin nama isheen beektu gaa maqaadhee ebelussi waamaa yeroo jedhan namni dhufee nama dubbisamtiire. Maqaa nama biraatti yeroo waamu dhuftee Sayidoo ta'uu arginaan deebitee deemte. Sila akkam jetteetti dubbatti. Garuu inni maaliif dhaqe seetan dhugaa dubbachuudha Sayidoon miskina. Maaliif achis dhaqee ishee barbaade seetan hiisisee ka'e. Askiyaan baatu iyyuu ati bakka ijoollee natti agarsiisee jedhee itti haasa'uuf ture waanuma muraasa jechuma 2-3 illee. Maaliif hidhamtaa kootuu bahiitii ijoollee manatti agarsiisee jechuudhaaf gaafachuudha argitanii garaa Sayidoo jechuudha. Isheen achitti iyyuu dhaqee ishii gaafachuudhaaf jennaanii erga na ta'uu bartee deebitee ol deebitee jedhee isaan immoo dhaqneetu bakka isa dhumaatti himna. Sayidoonis akkas jedheera innis murteeffataadha waan ta'eef yakki ati ittiin himatamte moo jabaataadha waan ta'eef bakka amma gochuu hin danda'amu jennee qurxii illee itti himna. Bakka zimni jedhan akkan jenneef jedhanii Umarii fi Alam sun akkana haasa'an jechuudha. Viidiyoon har'aa chaanaalii Sumayyaa irratti gadhiifame haasawaansaa kanadha jechuudha. Isaan wal harkaa fuudhanii waanuma irra deddeebii waan haasa'aniif daqiiqaan isaa dheeraadha malee pooyintiin isaa kanadha. Viidiyoo kan waraabe immoo maqaan ishee Alamidha. Silkiin Sumayyaa manumatti dhiistee deemte waan ta'eef bilbiloonni ishee hundayyuu ani nan beeka paaswaardii ishees nan beeka. Kanaaf viidiyoo kana waraabee asirratti gadhiisaa jira. Tokkoffaan hordoftoonni Sumayyaallee warri ishee iyyaafatan maalirraa geesse laata jedhanii warri asirraan ishee eeganii akka dhaga'anii fidhaa jettee jechuudha.